Jechuudha dhaggeeffadhaa dhugaa itti muddi yaazuu lik sagaleen kiyya hin jira narra dawwalame. Jira jira jira. Amma dhuftee jirta dubbadhu. Yaazuu liqaquu jedhanii qabaa gannu dhiisaa jedhanii dhaggeeffatu Suleemaan kana fa'aa jechuu fakkeenyaaf ilmaan ijoollee walloo boquurraa muraa gata ciccira gata abbaan jechaa ture eenyu isaa miti. Uummanni kun ila uummanni kun gaaf duraallee ofii nu qabe dhaggeeffadha jira keenya. Araaramne akka dhiiraa araaramne akka dhiiraa wajjin gattee nyaasonne ofiif nu ganani ammas ofii dubbii nutti kaasaa jirani ofii oromummaa nurraa mulqanii jirani dhiyeengadda Mubaarak Musammaa Amaara godhaniiti irra duulanii daaraa godhanii mucaa sana caccabsanii walloollee akkas godha jechuu jirani olaantummaan isaan armarra deemaniif kun nu gaha dhaabbadha abdii bilisummaa yoo wal kabajan taate takkaa fi takka qofa itti seenne itti seenne wanti fidanillee hin jirtu wanti godhanillee hin jirtu amantanii amanuu baattanii dhiisa anas hin jedhe ijoollee keenya kumaatama jira jechuun ammoo barbaachisaa taate immoo jechuun Suleemaan kan jettu kun bahi immoo si keessa abdii bilisummaatiin doo godhate hundee Ahmed, wallahi wallahi ijoollee dhageeffadhu ijoollee walloo keessa kijibaan akka keetiin jiru. Ina kiingii kanatti Hamuud mee yeroo takka carraa naa kenni. Hamuud yeroo takka carraa naa kenni. Ila akkaataa qaba wanni kun akkasii miti tura. Anumti amma akka amma kingaamachuu keessa dubbii kingaama keessa amma waa hedduudhaan fudhadhee waa hedduudhaan dhiggata. Dubbiin isaa bakka hedduutti naa ta'e bakka hedduutti naaf hin ta'in. Maaliif akkaataa qaba jechuudha. Jaarsa namaa kana irraa laalaati hin ta'a bakka jettan fudhadhaa bakka hin ta'u jettan gataa bakka malee immoo yaada namaa akkanumaan irratti namarraa fuutanii fincaan irratti fincaa'uudhaa miti akkaataa qaba. Bakka isin ta'e hin fudhattan bakka isin hin ta'e gataa keessa darba bakka. Maaliif akkaataa qaba wanni kun hundinuu namni kun waan kana tokkummaa labsinaaf dubbataa jira malee akkanaan immoo yookiin immoo dura dhaabbatu lafa. Wanni kun dhugaadha. Osoo itti Maali wanni jettu tuni Ela jaalawwan kiyya akkami jirtu fayyaa keessanii? Obboleessa Amma kiyya wanni isinitti wal jaalattanis jiruudha. jibbitanis Warri koomitti jalaa waan Hamuud dhugaa dhugaa sitti ta'anii maami. barreessinu. Namni summii kana facaasee sadarkaa kanaan gahe wallahi wallahi kiingi Ahmad amma jettan kana. Ijoolleen Abboo keessan kiingi miti kulliin jibbanii dhaggeeffadhu kadhatanii obboleessa kiyya. dadhaban. Qoy dhageeffadhu Umar namaas sitti hima. Afarsoo Aminaan tuni maal jechaa jirti? Wanta Aminaan jettu kun dhugaadha. Namni dubbii kana fidee jiru eenyu Aminaa tokkoffaa kottaa ol gali mee? Aminaa kottaa ol gali. tokkoffaan afarsoodha. Yaada afarsoo gisee deemee ifumaaf nu godhatan marii eenyu namni dubbii oofas. akkasii kingi amadii sitti Ela jara keenya waliin somnuti dhaggeeffadhaa. Tokkoffaa namni badii qabu jiru nama shan isin nama shani moollaayitti Abdiin dhageeffadhu amma tumaa jiran live irratti amma tumaa jiran ilma walloo miila isaa harka isaa ol qabanii hidhanii arusiin amma irratti tumaa jiran live mul'isanii dhaamsan amma jara osoo keenya waliin waraabuu kijibuu dhufanii dhaggeeffadhaa. jechuudha. Abdii Live bilisummaa irratti keenya Namni tumaa ijoollee harkaa jiran. qaban jiru dhisi. Aminaa Namni ijoollee harkaa Abdii qaban jiru bilisummaa itti gaafatamtaadha. Abdii keenya lakki Abdii isinitti himna. Ela dhiyeengadda Wallahi akkam amma jettanii amma lallabuu turtanii? wallahi billahi. Aminaa qoy mee kutak. Ila dhiyeengadda maal jettanii lallabuu turtanii? Namumti araara jedhee as gubbaatti wacuu jiru isin ijoollee wallooti boo'i dhaggeeffadha. Wallaahi laa gurbaan ma dhufee simbir taa'us namuma ijoollee arsii keessaa warri bibbeekamaa faamisaa fi faanusi jettan guutuun lola labsuu jira. Isin as gubbaa teessanii araara akkamitti tokko taana maali jettan? Oggaa dadhabdan itti dhiisa calleessan ilaala. Aboo nuti araara jen Aminaa gastee araara jen Aminaa duratti. araara hin jiru. Ana amma mataa kiyyaaf araara hin jenne. Maaliif miskiina hin miidhu jenne malee araara hin jenne. Araaraa miti araarri Amuudi ila amuudi amuudi na dhagaye Deemi isheen irratti godhi. ila abdii bilisummaa Deemi na Ila jalatti ishee Abdii. godhi. TikTok jalatti. Abdii na dhageessa abdii bilisummaa abdii baay'ee si jaaladha na dhageessa abdii lola kanatti hirmaachuu barbaadda moo keessaa ba'uu barbaadda abdii kiyya kanuma qofa naa himi abdii kiyya dhugaa si jaalladha garaan dhiiraa takka Dhugaa dhageeffadhu jettee. lola kanatti ila hirmaachuu barbaadda moo keessaa ba'uu barbaadda tanuma qofa naa himi maal jennaan dhiira wal miidhaa jirra dhugaa walitti himna nuti ilaa amma doorsifamaa jirra ee keessaan doorsifamaa jirra ijoollee mateenya jechuudha. Waan kaleessa gadi baanee dubbanna. Waan kalee gadi baanee akka Mee dhiiratti dubbanna kingi irraas akkuma mee dhiiratti kingi dubbanna. Wanni kingi mee akkana rabbi jedhi dubbisu hin jiru. mee qoo yeroo takka kingi kingi ati miskiina kingi ati miskiina ibidda oofuu miti mee kingi ati miskiina ibidda oofuu Abboo miti saala miti miskiinuma saala tokkocha gadi bu'ee qabi kiyyaa kana. Nama tokko fidi. Ati amma Bilisummaa ijoollee akkana godhi. miskiina Abdii miti. bilisummaa Nama ana tokko isinii fidi. xumura laalama dubbii. Miskiinan ajjeefnu, miskiinan finnu. Warri humna qabu kun Kingi Ahmad irraa ka'ee anarraa jalqabee ofii Ilaa, walii yaanee miskiina wal fixa anas finnaati. hin jedhe, anas hin Miskiinan jedhe fixa. balleessin Ahmad Kingi ati Ee, ilaala. fixa anas hin Dhiira jedhe. qunxurroo qabdu Fixa anas hin jechuun jedhe. ila dhaga'i dhaga'i. Eegi ka karaa kee namarraan xumuru. Ahmad Siimu nama ijoollee walloo keessaa doofan akira furrii nyaatuuf keessaa nama akka Ahmad kana arginu. Wallahi Kingi sissauti laa. Wallahi wallahi. Kingi sissauti. በጣም በጣም ማይሚ jechuun akirri maayimii nama akka isaan jiru. Namni maayimii hin jiran. Abdii bilisummaa Amma abdiin guutuma kun jara kana dimokraa guutuu ilaalaal. kan warabsitu kana. Ilaalaal ijoollee fanii abdii kanarraa baradhu ila. Abdii makanarraa baradhu fanii. Wallahi doomaa akkanaa kana. Fuudhee yaa'u sin dadhabne isin wajji wal arrabsuu yeroo hin qabnu maaliif yaada namaa wal dhageessanii yaada tokko hirmaataan jirtan akkanuma walitti hin waccinaa abboo dubartiidhaa miti isin nama beeku wayi wanni akkanuma nama hin tattaane wasitti walitti guurtanii waccariif hin jiru wal dhageessanii bar nama lama dubbii tana hiika nama rimaan barbaachiif dubbiin tuni hoo walii galtee hin jiraatte nama lamatti Maqaa hiika. teektuu kasaanii dubbisee isinii hin maxxansa. Yookaan immoo sheerii isinii godha. Irra gubaniiran isaan ammaaf miila ol hidhanii mataa kana akkana walitti fuudhanii tumaa turan jechuudha. Akkanatti wahataa ture mucaan. Abboo arusii shira shiidhaan beektanii abdii Daqiiqa bilisummaa lamaaf keessaa tumanii beektaa. isiniin booda ni cufanii Ilaa jechuudha. fannaan wanni eenyu ammuuti. Amma amma. Ammuuti rabbi jiraati ilaa ammuuti. Ilaa rakkoo hedduun nu mudateera dhageeffadhu. Ilaa rakkoo abdi ammuuti na dhaga'i. Ofirraa Rakkoo hedduun nu gabbuusa mudateera. arusii. Obsimma. Obsi mee mucaatee mucaatee obsi. Ilaa rakkoo hedduun nu mudateera ammuuti waan kanaa keessaa naasoo nu jira. Uummanni kun nama armaan maanguddummaa haasaa keessaa lola nama labsaa jiru dhageeffadhu. Na caala uummata kana hin beektan dhiiroo anas ni beeka. Shira uummatii arusii namarratti hidhatu warabbal kaaba ijoollee keenya sin hin galle jechuudha. Gamnummaan lubbuun kokkee isaan keessa naannoo dhufaniiti asirra dhufaniiti kijibuu jiran jechuudha. Aboo tura, aboo na dandaa dhaggeeffadhu Kingi. Yoo si'an yoo mootummaa na qabsiisan biyya nagaa shan malee aboo na ajjeesani. Aboo ilmaan walloo qabamutti jirtanii, tumamutti jirtanii. Yaa. Nama humna keessanii Akkas. ofirraa dhorka. Hin Akkana taa'ina, kunoo. hin rafina, dammaqa. Nama ofirraa dhorka. Bas Ani mandugoon keenya abbaan gadaa keenya inni si qabsiifne jiru halkan edana naa qabsiisanii wallotti yoon gale kilaashitti jedhee tanaa bu'aa maara lola malee maasaa qaba qonnaan qotadha qotiyoo qaba. Waan waan biyyatti galuu sodaadhu qabu garuu nama hudduu keessa laali maan walloo isinitti meetan jira. Nama hudduu keessa laali namaaf gadi mataan qabatin akkumaan kaleessa jedhe. Warabbal kaaba ilma namaa jalatti rabbii gaditti mataa keessan gadiin qabina. Nama ofirraa dhorka. Uummata Namni keenya keessan carraan tumamaa jira argutti jirtan. Namni keessan tumamaa jira argutti jirtan. Isinitti meetan jira qaamsa kiyya. Hiriira gashaa fidaa moggaa qabdan hoo finna jettanis hiriira gashaa akka deemte gastii mana kiyya hunda godhetti amma isin abuudi shooddee garaan hukumsaa teessuu shooddee tana wallaahi hoo namni keenya wareegame hin tuqina. Namni dhidhiimnu hedduu jira ijoolleen walitti qabdee fidine. Hoggaa walitti qabdanii nu heddatan kottaanii gastii hunda isaan gooneti wajjin akka abiyyiin beekte waan marii geggeessutti wajjin marii geggeessina fuula dura teenye akkastu nu mala. Isinitti Akkana kunoo abdii kunoo laale. Raftanii Abdii kunoo laale. dhaabbate biyyoo naga jettanii warabbal kaaba gaafa qabamtanii rarraafamtan. Akkana kunoo abdii laali. Abdii kunoo akkana sirraa eega kunoo laale jechuudha. Dhiira akkana kunoo. Abos hojii jira dhage ulaa. Anas hin dura qabamoo qabamuu taate dhage. Abdii hojumaan qabana doorsifamoo taate. Hundi keenya walumaan doorsifamaa raaf fincilaa gaafadhu. Takka himannee beenu Oromoo irratti dhageeffadhu sitti hima. Ijoollee mateenyaan. Kanaaf akkas du'ooti uummata wajjin hirriba kokkolfaa du'an uummata keenya wajjin. Uummata fakkeessituu namoota argisiisuu kana wajjin haasa'in. Dhaggeeffadha. Aanoleen amma asii gastii kana isheen eega bu'ee maal jechaa ture lola labsaa ture ijoollee keenya irratti gastii afarsoo irra taa'e. Suleeman hin qabi aanolee kanaan qabi dura bu'aa uummata keenya irratti lola warra labsuu ture keessaa isaan. Hatta Suleeman maal jedhu ture maallaqa mucayyoo arsiidhaaf amaarri qabee hawaalsifame sanii ijoollee walloo nyaatee jedhu ture jechuudha. Kanaafuu naga in miti qabadha uummata keenya maal ta'e. Ilmaan walloo waan namni isinii dhaamu waan dhiirti walii dhaamtu isinii dhaamnee jirra. Hoonti ni qabuu dadhabdan hin qabamina obboleeyyan bakka nama keessan qabdan dalagaa irraa bahaati yoo sodaattan hoo namatti dhiyeenya jiraattan hoo jarri isin bira hedduu taatee na qabanii hin qabamina nama keessan bira dhaqa hin qabamina. Dhiirtiin qabdii inni qabduu dadhabdee nama kee bira dhaqee kubzii kee nyaadhu, adas nyaadhu, fuulii itti godhu, garaa quufi taa'i dalagaa itti dhiisi. Gaafa biyyattii jara likkii gashinee dhiirummaa keenya agarsiifnee bilisoomsinee Suudiin maqaa Wallootiin maqaa itti goone yaatanii dalagattan bakka feetan dattanii maqaa Wallootti jijjiiruu qabnu, wallaahi Suudii biyya Walloo godhuu qabnu. Kana beeka. Dhaggeeffadhu, gara biraatti lola labsanii asitti afaan laslas godhanii si goyyomsuu hin yaadin. Hundi lola labsaa turan. Hundi isaanii Sulleemaan lola labse, Aanoleen lola labse, Iluun lola labse, Har'uma Ramzaan lola guyyaa labse. kana waan biraa jedhaa oolan Afarsoon bar hundi guyyaa isaaniidha. kana waan biraa Argaa jechaa jiru. oolaniif. Gastii kanarra fiddee hin keessummeessin. Wanni irraan fuudhu, waaqa irraan fuudhu, wallaahi billaahi. Akka carraa naa kennaa, isinirraa gabbu'aa waan gaa isinitti waan dhaammanu dhaammanneetu asumaan bakka isinirraa gadi buuna. Ayyaa mootii dubbadhaa ayyaa. Sabakaa keenya nu qabaachaa. Ani beektan silaa garuu ka waan kana mee silaa jaalanne turree galchame hanga mucayyoo isa silaa amma isa har'a qabame jan kana hin baafna jedhanii mucayyoo akka isii kenna jiru jira, jarri mucayyoo bira naa dawwaluu jira hoo kennan. Yes.